Hayatullah deeggaruun akkuma jiru tahee jabaa nama hunda deeggara. Nyaata nyaus warri deeggartaniis akkuma gartee jiru tahee silaa iftu duraa soddaan hambaa jette Oromoon. Osoon teetii du'aa jirtu buqqaa jirtu gara sutaaluun isinirran turre rabbi nu waaqa ceelchuun jaa ta Iraan gaanii dubbanna silaawe xiqqoo ta Iraanii fi ta Israa'el tana dubbattan malee qimama jaan idduu sana sii galee Oroo Iraanii fi Oroo Israa'el sii galee isin mee sheer godha walii daddabarsaadha. Amerikaan afaanuma dheengadda regime change Trump gaxutaalee jeesanii fi Israa'elis mootummaa Hayatullah tana darbineeti tabiroo dhaabna jeeni sii galee arra gartee winissis fire lola dhaabu barbaanna nageenyi bu'ee baga gammaddan baga gammanne baga nu dhooytan sii galee jabaan gabbara haadhaaf falmataa jan Oromoon hogii mammaayitu sii galee haadhatii yatana niqaa godhuun hin ta'u jeetuma haadhuma dullattii tana bar abadan haadhatii yatana niqaa godhuun hin ta'u aboo haanurraa usu gurbaa kanaamee waatti kennaa jan sii fuudhatee kuti laafaan ammoo gabbara obboleettiituu dhabaa jan akkasila Iraan jabaattee as baateeti waan itti yaadanii fi waan irratti geggeessaa turan hunda firraa falmitee jechu sii galee sanii fi arra Ameerikaan hundi baga nu rukuttee baga akka feete nu gootee jetteeni gartee harka kennitee fi ajaa'iba addunyaa tana ajaa'ibuma garraa bara ajaa'ibuma garraa mee isin sheer godha walii daddabarsaa dafaatime sagalee teenya sheer godhuun akka waan suwaabaati maaliif nama faarsaan jirru nama tokko gaqqabnee tokko ol qabaan jirru ummata keenyaa fi sagalee ta'u jirra akka waan suwaabaati an dhugaan siima sigale misooma hijibaa faarsaan jirru nama hijibaan ummata keenya fixaa jiru faarsaan jirru sagalee dhugaa tana sheer godhuun garuu akka suwaabattiin sii lakkaawaan sigale akka suwaabattiin sii lakkaawa rabbiilleen akkasumatti isin haa lakkaawun jedha amma gara sagantaan dhufeefittiin seena duursa ozoon sagantaa tiyyattiin seenne dubbii oowwitu addunyaa wajjis deemuu qabna dubbii oowwitu Iraanii fi Israa'eliddutti taate tanarraa eenyuutu injifannoon galee yoo kan jennu taate walii galatti namni injifannoon gale Iraanii jechu Iraaniin baga gammaddan baga gammannee jechu Oroo Iraan Oromoonni Iraan deeggaruu turrees anarraa eegali nu hundinuu injifannoon galle injifannoo Oromootiis rabbitti aansu akkuma Iraan galtetti dheengadda akkuma beekamu aboo Israa'el gadhaab yaaboo hasirra dhiiraatiis ni jira gadhaab bozuun janii Israa'el tun akkuma ijoollee gartee narraa himi ijoollee Gaazaa tanaan Iraaniis godha jettee kaatee xullug jettee waddaattee oriyaa kuttee abboleessu dhayxeete azaaba taa'u keessa seentee jechuudha amma keessaa ba'uun qiyaamaan itti baatee Ameerikaan hundi baga nu dhooytee galatoomi jetteeni si gale amma lolli dhaabbatee jira jechuudha lolli dhaabbatuuf deema warri gaa Oroo Iraan taatanii wal fixaa turtan amma gaa nama walitti isin araarsu barbaaddadhaa isinis kadheen gadda gama baatanii wal arrabsaa turtan mee namuma walitti isin araarsu barbaaddadhaa jechuudha akkuma beekamu lolli addunyaadhaa gartee shiraan guutamtee jirti jechuudha addunyaan tun Ameerikaan dheengadda Iraaniin dha'uu deema jettee osoon hin dhayin dura guyyaa 4 dura beeksisanii jan amma iccitiin Ameerikaa jalaa baate sii gale maaliif beeksisuma qabaniiu jechuudha maaliif beeksisan carariin ichirraa baatu summiin wanti Iraan hojjette sun yoo dhawamte Suudiin teenyatunis hinaftu naannoon sunuu qilleensini faalamaa jechuudha dirqama qabdi Ameerikaan waan kana beeksisuuf dha'uuf yaana dirqama dha'uu qabdi maas tujjaarran ekonomii biyya tanaa sossoosan abbootiin qabeenya warri gartee mootummaa Ameerikaa kana utubanii dhaabbatan ijoollee Israa'elootaati jechuudha amma Magdaanos jaanii jira manni nyaataa kun
Pepsi, Coca, Marre, warri gartee kaampaaniin gurguddaan warri aktariin filmoota kun hundinuu ijoollee Israa'elootaati jechuudha. Warri gartee qabeenya guddaa harkaa qaban biyya tanatti addunyuma tanaa even Iraan keessatti illee warri qabeenya guddaa qaban Israa'eloota kana waan ta'eef ka filmaata Trump illee gahee guddaa taphate. Dhugaadhaan gahee guddaa taphateef Israa'eloota kanaa jechuudha. Saniifuu jara kana jalaa diduun danda'u bombii teessan kararraa meeshaa jeeni sigale. Maaliif wanni sun dhaawamummaa hin qabdu. Silaa osoo waliigalteen jiraatte osoo waliigalteen Iraanii fi amma Ameerikaa faa jidduu jiraatte fuudhaniiti suutaan qilleensa keessaa yaasaa bakka gartee goda Arsenaal itti bahisan kana naqaniiti ichi suutaan bahisanii akkasitti balleessan malee amma dhufteetuma yoo bombii irra buufte naannoon sun guutuun ni faalamti jechuudha. Naannoon sun guutuun ni faalamti waan ta'eef wanna san kararraa fuudhaa jeeni itti dawwaleeti marhaba jeaniiti wanna kararraa fuudhanii kararraa maysanii dachii guddoo tumaa turee jechuudha. Waan san gatu taalleeti duubaa yoo viidiyoo tiyata dabarte yaadattan Ameerikaan dachuma tumtee addachaatee jeetiin himee ture. Israa'el jalaa saaxiltee jechuudha. Ballee isofoonii riyyannaan saanii bakti. Ameerikaa amanuu dadhabdee kalee ifiitumaa turte dhayite. Bakki sun hin tuqabnee jechuu harkisiisa. Ameerikaan bombiin barbadeessine baga gammanne jedhanii nyaata nyaawun hundi dhaqee du'aayii godhee wanni hundi taate hay. Maal godhanii maaborummaa duubaa Ameerikaa duubaa deebi'anii hay. Sheeyiticha amanuu dadhabuudha laa. Israa'el maal taate duubaa dhayiteetti dee bakki sun nan quubsine wanni Ameerikaan goote isiin quubsine jechuudha. Duubaatumaa oolte jechuudha. Maaliif dubbiin hin quubsine jechuudha harkisiifti. Wanni sun hin dhaawamne. Wanni Iraan wanni kiyya takkanarraa hin dhaawamne. Wanni kiyyanarraa hin tuqamne. Kijiba wanni afuufamu hundi kijiba jettee Iraan ibsa baafte sun dhugaa taate jechuudha. Maaliif gowwaan hoggi wayiin dhawajee keessatti fidhawa. Israa'el daranuu wayidooyne jettee dhayitee hiccitii Iraaniif waan Iraan gartee ibsa Iraan baafte san furuuf goote jechuudha. Maaliin Ameerikaa amanuu dadhabdeeti waan Ameerikaan barbadeessee mancaasee baga gammaddan jee ummata Ameerikaa hundaan televiziyoona hundaan asiinutti hime kalee deebiteetti oolte jechuudha. Hay duraanuu dadhabee jetteeti Ameerikaatti yaamte. Duraanuu an hin danda'u jettee Ameerikaatti yaammatte maaltu si deebise? Wanni sun hin tuqamne sigale wanni sun kijibaan tuqamne jechu harkisiifti jechu dubbiin bara akkana jetti sigale nuti hoggii xiinxalluun ka keenyatti gaa isin akkatti xiinxaltammee isinii yaadanii kennattanii an akka xiinxala kiyyatti waan takka amma deebitee yoo gartee nama duubaa laalte waan san shakkirraa qabda Ameerikumarraa shakkii qabdi jechuu Israa'el sigale. Ameerikumarraa shakkitee duuba dhayitee tumuu turte jechuudha. Wanni kun Tiraampi kajoolleeti amalaa biyyi qabanii aarasii galee Tiraampi waa hundaa'u sii beeka jechuun qabda. Ati goote jechuun qabda. Beekaan akka keetiin jiru bar lafumaa Ameerikaa ta'ee rabbi Tiraampi kana irraa qaqqabe malee yoo ati akka dhuunfattu arrabsite mana sii dhufaa baruulee fudhate sii galee. Nama addunyaarraa mootii arraban jaalanne mootii qeeqan jaalanne Abiyyii fi sheexaanticha Itoophiyaa sanii fi sheexaanticha keenya ka Ameerikaa kanaan arkee jechuudha sii galee. Qeeqan jaalatan tokkollee sii galee faaruu malee faaruu rarroobsuu malee hin jaalatan soo duubaa gartee Iraan Israa'el deebiteeti duubaa dubbii ifa baaftee jechuudha. Maaliif duubaa deebitee dhawuun waan dhiirti dhayitee dhawite. Waan dheengaddaa'u bombuu hin qabnu rabbi Muhammad yoo amante khoonurraa dhayi janiini dhaqee namichi kun bileena meeqa baasee dhaye isiin kalee maaliif ichi deebiti. Wanni Ameerikaan goote isiin quubsinee jechuudha. Wanti hin tuqamnee jechuudha. Kitaabni keenya kan nuti ilaalle kitaabul jismi haasa wal sahiih jaana rabni sahiihaa jechuudha. Itti aansuudhaan Israa'el Iraan akkuma dhaadatte ni khafalattee jechuudha. Ni dhooyinaa akkuma Ameerikaan itti himte sani ummanni Iraan kun nan dhiisu
angaamotii kijibaa ta'uu hin barbaadu waan inni godha jeniin godhaati beezii sadiin dha'uu deemaa sadeenirra ijoollee karaarraa meesii jettee Ameerika dawwaltee laala addunyaan bar filima siyaasaa jechuun filima bar sigale hoggichi as darbitu jarri keenya qoloo jala ciree yaa'u hungaa wayii hafi araboonni kun ibsa baasuudhaan isaan maal seeyanii citiis Ameerikaan itti nimtu bar Ameerikaan itti itti nimtu sigale ni tuffatti amma Suudii fa Qatar maarree warra maallaqa irraa cortu kana ni tuffatti Ameerikaan Iraan irra kabajji namni hundi jaba kabajaa beek Iraan irra kabajji waan ta'eef ni tuffi itti itti nimtu ganaa bakka lollitti fufuutaa eega dhaqanii beezii Ameerikaatu kan Ameerikaan gatii kafalchiisuu teeysi nuti Ameerikaa wajji dhaabbanne jee beerree keenya ka Ameerikaa kun diriyaa lafarraa harkisaa utaalee ibsa baase sigale dubbiin akkas hin taane ififuu hoggii Tiraampi galatoonfatu ni rifatanii wayi yaa rabbii haaliqa nuti gaa akka gartee nurra laalle jechuu fi dhaynee waa dubbanne namichi Tiraampi galatoonfatee dubbiin akkamiin amma dhufte namoonni keenya irra guddaa an hoggiin taa'ee laalu waan takkaan na dhagahame waan bombii ijoollee Falasxiin irra darbamtu tana namni kafalu Suudii Arabiyaa beeku Suudii Arabiyaan maallaqa kana isaa fiddiyoo jam maallaqaati hajji jetteechi guurtu kana hunda deebisanii bombiidhaan bitanii gartee ijoollee Falasxiin san irratti buusu jiranii waan hungaa an shari'aa hedduu keessan beeku kitaabul jismi irratti ngarre madura kitaaba keenya kana irratti amantii muslimaa kana irratti mee akkamii sheekutii gaafadhaa waan kana hajjii tana irratti maallaqa guddaa dhangalaasu jira maallaqi dhangala'u kun Ameerikatti as deebi'eeti Israa'elii bombii bitee ijoollee Falasxiin san ficcisiisu jira jechuudha hoteela kana baaftaa umra jettee deemta maallaqa guddaa sirraa walii qabu jiran kana haareetti deebisaniiti maallaqni kun gartee baankii Ameerika galeeti Ameerikaan asii fuutee Israa'elii bombiin ergu jirti jechuudha waan kana mee isin warri sheekotiin akka gaariitti waa hunda isin duraan tuttu'inu gartee an akka utaalee namni guun haram dalagu jirtan maarre jeewu kana juun natti ulfaatte waan rabbii tana suutarraa deemuu qabda sigale waan rabbii tana suutarraa deemuu qabda waan ta'eef waan Suudiin godhu jirtu tana mee isin suutumatti laalaati sheekotiinis fatwaa itti nuu kennaa jechuu soo akkasitti jabaan gabbaraadhaaf falmata jennee Iraan waan caangaltee jirti jechuudha gabaabdutti biitti amata 40 beekadhu Iraan wanni nama ajaa'ibsiifteen amata 40 ol amata haga 50 ga'u uguraatu irra jira ittiin bitinaa ittiin gurgurinaa jechuu irra jira beeka Israa'el Ameerikaan halkanii guyyaa Awurooppaan halkanii guyyaa Ingiliz halkanii guyyaa Austraaliyaan halkanii guyyaa Araboonni kun guutuun qabeenya guutuu halkanii guyyaatti ichi guurantun teknooloojiin amma dhufte jaan Israa'el jirti bar xayyaarri Iraan qabdu ha ummata fe'ee deemuu eletiree dullootaa tokko ngarre hoggii midhaan fe'ate gaaza kana hoggii joo hafuura gurraacha tokko duubaan darbu xayyaarri isaaniitu xayyaara akkasiiti Iraan teknooloojiin akkasitti duuba jirtu san hay akkamitti Israa'el akkana guutii addunyaan haga amma dhiiroo ka'uma qoranna Iraan biyya siinaa nutti hin dhiiftu jabinni kanaa kun eessaa dhufe jarri kun osoo dhugumaan sekshinarra keenya kana qaqqabuu baanne super powerummaa nurraa fudhataa jetteeti immaa xiinxaltoonni isaanii imma miidiyaan Ameerikaa irra guddaa wanni dubbachaa jiru haawu akkamitti ta'uu danda'ee wanni kun si'ela nama hundatti ajaa'iba ta'e duraan akkuma Arabatti haa halkanuma tokkoo fi lamatti Israa'el guuysiteetuma qaqqabdee imaamarraa guurtee fiddisee namni hundi si'ela hoggii dhayxee isiin nam kudhan ajjeefne maarree geenye miitirkishoo geenye enne qabannu yaa areeduma hayaatollaa kana khadiigaan faalame kana yaa rabbi gaame TV irraa ija qabachuun hin taatu beekta kanumaan harkuutu rabbiin tokkichinu sattareete sigale jabaan fedhe ni injifatamaa sigale akkuma gaazaan gubattetti arra
wanti gubachaa jirti abboleeyyan kiyya waan si ajaa'ibsiisu keessa wahuma gaazatti baheetu arra raafaan faannii hun jirtu dhiise Tel Aviv sigale Israa'el shimbirroon tun hayyama keenyaan ala qilleensa keenya irra barartu jettu arra gartee maana uumte keessa jirti jechuudha maana uumte keessa Oro Israel takkaas ta Itoophiyaa teenya takkaas qiyaamaa keessa jiranii jechuudha sigale farshoon tun qaaloytee siinjaan እንደዛ ምንድነው ማሌገን የኢየሩሳሌም ልጅ የማሬ ልጅ በቢቢሲን አፋን ኦሮሞ ተኩፋር ረከቲ እስራኤል ማሬ አንቹ ፈጭቶፍት እስራኤል ማሬ ችፍንጫንቴ እስራኤል ማሬ ነምኒ ጀላቀቡ ዲደ ወኒ ጉዶን አማስ lola kanarratti ajaa'iba nama hundatte miidiyaan addunyaa guutuun Israa'elis akkana goote jeetuma irra buteetuma Iraan akkana goote Iraan maaliif namni hundi joollee xixiqqoo Israa'el akkasitti gartee fooqiidhaa wajji macaisaa turte dhalaalee gartee baqachuu hin dandeenye kan Israa'el akkasitti irra deemaa turte namni hundi gubata santutti jira beek muslimaas ta'e kiristaanaas ta'e waan ummata Itoophiyaa kana oro Israa'el Itoophiyaa tanan ta'in nama humaanitiin itti dhagayamtu sigale nama humaanitiin itti dhagayamtu hunda maaltu keessa jirani beeyta joollee xixiqqoo akkatti Israa'el irra deemtee daakuu turte santu gaazexanyoota addunyaa guutuu kana hunda kanaa dura dhaabbata sigale yoo xiqquma Iraan bar xiqquma dhabgooti guddisanii miidiyaan hangam takka faayidaa akka qabu garteemi Israa'el nuti dhawu jirraa rabbii ja'a dubbadhaa jettee dadhabde namni hundi irraa dubbachuu diti sigale Israa'eli barakana goote kutte duru Iraan kutan Iraan akkana goote marroo goote mitirkishoo goote barbadeesite humna marree takkatti jismitti kan nu himanii jechuudha sigale humnatti waan Iraan goote sana sigale injifannollee karaa social media qilleensarratti illee lafatti illee injifannoo guddoo harkattee jechuudha Iraan barana du'aayii godhatteetuma kaate sigale maaliif sadarkaa namni gartee Israa'el jibbii dubbuma Falastiin tanaa jecha Israa'el funyaan qabate keessatti lolli ka'ee jechuudha. Siibar nam tokko tarkaanfii irra fudhachuu dadhabe. Amma fakkeenyaa sheexaantichuma uummata keenya dhiiga dhugaa jiru kana silaa jabaan tokko dhufeetuma godhee nurraa kuteeni jabaa san akkam goona. Amma Jawaar Mohammad maaliif akka jaalanna sigale maaliif namni hundinuu kan jaalanillee Jawaar afaan guutuun qeequu ni sodaata maaliif sodaata Jawaar namaan adda ta'eeti wayyaanee hin kaatu jedhanii gartee namni hundi jala mureessan wayyaanee bakka Ameerikaan guutuun jala saraarte san jijjiire sigale wayyaanee garaa nama gubdee nama hidhuun nama torchi godhuun nama caccabsuudhaan sigale wanna nama godhuu turte san sigale jijjiiree jechuu saniifu wanni isininjuu waan ajaa'ibaat dalagame dubbii addaati ta Israa'elii fi ta Iraan dubbii addaati sigale sagaleen na bira bireedduma so amma gara sagantaa itti aantutti dabra sagantaan itti aantu akkuma beekamu jidduu kanaga idduu tana sagaluma jaachaa oolanii maal isa wanti kiyya kun sagaleetu wanti ta'e sagaleen bireedduu miti sagaleen bireedduu miti so jidduu kana akkuma beekamu ummanni Itoophiyaadha kan rabbitti fedhe kun namicha rabbitti fedhe kana wajjin gartee walga'uma geggeessa yooniif gaafiin takka kaate yoo gaafiin takka dhiyaatte namoonni hundinuu wanni isaan inni godhu amma amala ummata Itoophiyaa barateeti maal godhu jira gaafii takka ati kaafnaan inni
يا نبيرا لكي ولقبهم سر نبيرا سر مرة جرت إدو تنا فيسبوك ما تقص قرا إرلا لنا بودرني دقيس فيسبوك ما تقص قرا نتولتي بودرني تولتي لا فيسبوك ما تو سجلي فيسبوك ما بليسو يقول نتولتي أبساني قدّا سجلين شيخا قبوتي أولكاتي زي يا دينا أمني غافين كبا فنماتو برسيسو تاتو غافي غافتي قالتشي فوتو وجه خيتو ما هركدو يسيسي ديم قرتي دكتوروتا غافي غافتي فوتو وجه خيتو ما هركدو يسيسي ديم تيجي هركدو يسيسي براديم هاي أنك غافي نتة يو أبي وجه فوتو خور هاجمتن يو أبي وجه فوتو خو نسيت قرتي خن تلتوتات مالي في بويا فوتو سيوجي خانو بويا هركا سيوجي دوين سيروين نوق أبي مان جنين أما ورقرين وان جاجرو سجلين سرية ندفتي سينجي يادنا يسين سجلين ندفتي صوت ندفتي ورقري وني جاجرن نتنا فيرمني نتمارن تاني ورقافي نقا قافتنا فيرمني ورقافي صبا قافتي تقرتي أفيرمي جاجرن هاي اسم مالي مرمي دابدر إيغا نفيرمين إيغا وري سري قافي قافتنا فيرمين واي مرمي مالتو يسين دابسيس مالتو مرمي تيسن يسين دابس أنا مدروان يسنيمي دكتوروني توبياتيس غافي تيسن سيقل غافي تيسن غافي غرتي غافي سينودوسي أوروميا في الرانغودينا يو أرى خرد أبدن يو أرى غرتي وانو مني سنين سغلي أركتنتنا بيا خيسا بيا ألاتي نمني غرتي إسنيف سغلي توجروتنا يو إفتني خرد أبدني نميتش خنا وجي مري خنجتن تاتي نميتش خنما مري بيقومتي شيطانا وجي مرياتين مفرمات في دي الدنيا تنرد هنجر واني اني دينغد يسن دبي سيف واني سن دغيفتيف حيوني سبا سبلمي بيالا خنا كيسا في على ولين دبتني والرب في دي بيجر خاي خنا اكم في الراغون ملي ملمي جاني وان نمني والمرياتيف سيغله دينغد دانغس سنجلا دبت هوغي اول سنتني بقى انا ميچما فركتم تن بارتي مرميتو يفينجتي وان وما انماتو نمو مسينسو مساتو بارتي مرميتو يفينجيتش تتاينجا وان اني غودتنا ديمني داوتنيتي وي اكنا غوتي باركي غوتي مال غوتي هوتيل جارتي مي موتمان كم فيلمو هوتيل جاروفي موتمان تو كان فيلمو سرنا جاروفي موتيل جاروفي موتمان تو خنا انغو قبطوف نغينيا بوسو في مو نغينيا بوريسو قالچ خم پارلمان رتايتي وغا دي دميف لولتي فوفاجي تشاجرا سيغله وسواتي المون اتي منا برنوتتي ارغت نغام برتين قال وسواتون سر جارمتي غرتي سيسامو جرتوتي قبيني هنان دوفي قبيني سيرا الان دوفي خرا سيرا وجيجيرا موني دندايا مجيو زوم پارلمان غرتي سيغله پارلمان إثيوبيا تاي پارلمان إساسون إرم مرتيسوفي سيسامون سيزرفون سيوكامسني بري أركتشون
qabeenya heeraan ala harkame gartee seereessuun ni danda'ama jechuun paarlamaan Itoophiyaa taa'ee ibsa baasuuf way jijjiirama akkanaan garre way maarree akkanaan garre way miitirqishoo akkanaan garre jettanii lafatumu jirtanii jechuudha. Paartii mormituuti moo wanni sun sigale afooshaawwanniitii jechuun gartee ajaa'iba sitti ta'a jechuudha. Angaruu ajaa'iba nattee daawwiti ibsaa nama gartee barana nam lamaafin qooddan. An uggin namaa quudde dhugaa namaan dho'isu ni beekta. Uggin namaa quuddes dhugaa namaan dho'isu. An daawwiti ibsaaniin quuddeef. Iraanii fi daawwiti ibsaa sirrittiin quuddeef maaliif quudditee naan jechuun keessan hin malu. Nama abiyyi shawwade yoo jiraate daawwiti ibsaa qabu. Akkam jee shawwade. Waraanni marroona harka jira. Sigale. Araarsoo biqilaa faan. Qaceelchaa mardaasaa faan. Aabaa'oo warri si jala gale sun namni isaan dhagahu hin jiru, namni isaan dhageeffatu hin jiru, namni dhageeffatu ana marroo tokkichaa waan hin ta'in waraanni aabaa'oo ha'alaasi dha'u jiru kun guutuun na harka jiraati. Waraana guudheetiin sii galcha. Waajjiruma kana qofa naabanii jeen. Qaceelchaa mardaasaa faan narraa arii warra fuutee aangootti kennite kana narraa arii gartee waajjira kiyyanna deebisi jeen haya amma marru jeeti fuudhetti deebisi. Eeysi jira waraanni galu. Waraanni warri di hoggana qaba. Nama isaa wajji laffee jira. Nama gaaratti gartee qeeyiroon tun waan baateef beeytii jechuudha. Qeeyiroon osoo marroon gali jeen galtu. Ijoolleen tun ijoollee dheengadda wayyaanee dura dhaabbattee sirna jijjiirtee jechuudha. Ijoollee mana yuunivarsiitii keessa yoo xiqqaate ijoolleen amma qawwee qabattee deemtu tun ijoollee haayiskuul keessaa giraajuweeshin gootee kara yuunivarsiitii dabarte irraa gadiin isaanii. Osoo marroon qabsoon nu gayaanii galla ja'an hin galan. Thank you warri sagaleen biree deettan. Warri kun atteeshinaaf akkana godhatan. Faarsee bulaa akkana godhatan. Nuti dafqee bulaan uummata keenyaaf sagalee taana. Isin sheer godhaa garaa guba. Uggi Oromoon sheer walii gootee wal dhageeffattee teessee wal mari'attu kana faarsee bulaan ni rakkata. Anaaf beeka laala. Faarsee bulaa kana namni walii qabee ijaare nuyi. So hoggii gartee osoommaa marroo dirribaa bakka bilisoomne nu gahaa kanaa ichi lollu deemnee gallajani waan baateef beeyti jechuudha. Gaafii Oromoo tamtu deebiini warra beeku warra sirna barsiisu malee warra sirna barsiisanii miti. Warra daawwiti ibsaa magaaluma taa'ee koottaa galaa jee yaamuu miti. Warra yeroo lolu beeku warra waan loluuf beeku. Amma wanni qiyaamaa nama baase maali? Waboommaa tarkaanfiin fudhan meemma faarsee bulaa laala. Waboommaa tarkaanfiin fudhan finfinnuma jalaan taa'u jira jaa maarree jalaan taa'u jira. Waboon isaan guutuu isaaniitu humna fixachiisu jira. Walaa mootummaa walibbiizii godhu jira jechuun noorzitti walibbiizii godhu jira. Ifiitti qophaa'ee taa'u jira jechuun jala kana. Ifiitti qophaa'ee taa'u jira jechuudha. So warra ifiifuu akkanatti gartee yeroo loluu fi waan loluu fi akkaataatti loluu fi sagantaa hunda lafa kaayyatee taa'u kana jaal daawwit akkam godhe abiyyi dhaqee ay ijoollee ammaa yaamee galcha. Ijoolleen na dhageessi na jala yaati. Sigale. Ijoolleen na jala yaati. Ijoollee ammaa yaamee galcha. Anaa galcha. Rakkoon takkalleen hin jirtu. Rakkoon takkalleen hin jirtu. Ati waajjiruma kana naabanii. Warra qaceelchaa mardaasaa jaamu sanfaa. Warra araarsoo biqilaa jaamu kana faa. Warra dheengadda sitti harka kennatee gale kana. Mee namuma abiyyi wajji qabsaawee milkaawee tokko asnaa himi. Tokko bicha.
nurraa eegale ana Hangaasa Taayye warra akkasitti hidhatee Oromoo dura dhaabbachuu ture. Ciniinnatee arra diinni tokkoffaan nuyi jechuudha. Gaafa nuti dhugaa dubbachuu eegallu, gaafa nuti saba keenyatti as deebi'u eegallu, sigale arra warri diinni tokkoffaan nuyi siin jedhe. Gaafa namni Abiyyi jechuu sodaatu as biyya Ameerikaa tana keessatti kophaati. Gatii ankafale warra as jiru beekaa jechuudha. Sigale. Jaalle Araarsofaan gaafa gartee namni mootummaa kana ka Oromootii miti jee dhagahuu dhabe san. Sigale. Warri sagalee jettan baa deebi'a. Sagaleen sirriidha. Gaafa dhagahuu dadhabe si wajji dhaabbanna jedhanii isa jala bahanii jechuudha. Si wajji dhaabbanna jedhanii isa jala. Jara san akkam godhe? Bakka itti fayyadame amma Daawit Ibsaa ijoollee siifin galchaa. Ijoolleen gartee akkanaa je'ee itti dubbannaan warra san zeero baasee warra duraan abaa hojii hayyama hundaa kennanii fi jee boordii filannoo irra deessuu ture. Ay amma abaawoon gartee jara Daawit Ibsaati malee isinii miti. Isin gatiin qabdanii gartee bu'aan qabdanii gartee soo je'eenii amma waajjira akkasii shawwadee harkaa fudhatee boodarra walgahii inni yaamee jalaa didee hafee jechuudha. Boodarra ibsarra baasuu eegalee jechuudha. Baga galaafteef. Baga galaafteef. Baga akkasii jalaatitti. So saniifuu namni gartee Abiyyi Ahmad shawwade namni Abiyyi Ahmad shawwade Jaalle Daawit Ibsaa qofaa jechuudha. Jaalle Daawit Ibsaa qofaa jechuudha. Namni Ameerikaa fi Israa'el gartee jilbiibbachiisee harka kennisiisee nu gaha jee nu gahaa jarri jee sagaleen ni dhagahamaati isaa isin nu gahaa jechisiise Iraanii jechuudha. Barana jara lamaan kanaa waancaa nyaatee jechuudha. Jara lamaan kanaatu waancaa nyaatee jechuudha. So especially beekid namoonni gariin Daawit kana ni tuffatan maal jaan miti. Daawit siyaasaa keessatti nama tuffatamuu miti si'edha. Rabbiin guddaanuun isuma uumee firraa dhoorka malee namichi laal nama qoree si keessa taa'eeti akka inni itti si diru ajjatuu sitti hin dhiisu si'edha. Cirracha kophee keessaa ni beeytaami. Nama addaa nama yoo bakki isaa tun dura xiqqoo gartee bakki isaa tun qilleensi hedduun oowwinees bakkuma isaa tana ta'a. Yoo qilleensi oowwees asuma ta'a. Bar namni garii yoo deeggarsaatiin qabaanne si biraa kutaa bara hoogganaan gariin obsan qabu bara. Nama akka Daawit Ibsaa. Daawit Ibsaa gaafa namni lama biratti hafee sichuma jira. Televiziina foodda xiqqaa takka banatee ittiin gatu taaleetuma addi bilisummaa Oromoo waan kana dura dhaabbannaan ganuma jee ol deebi'a. Digale nama kana walii quudduu wayya dandeettii namni kun qabu. Oromoon beek dandeettii Daawit Ibsaa qabu, dandeettii Jaawar qabu, dandeettii Taayyeen qabu, dandeettii Lammaa Magarsaa qabu, madaaltee jara kana bakka isaan malaniin kaa'uu dhabu, dandeettii Marroo Dirribaa qabu. Sigale jara kana hayyoota sii kana walitti qabdee dandeettii Mararaa Guddinaa qabu kana hunda madaaltee bakka isaaniin malu kaayyachuu dadhabuutu sigale haga ammaa gartee nu shoorar keessaa jira nu shoorar keessaa jira sigale namichi waan siyaasaa jechuun dursa obsa qabaachuudha. Dursa siyaasaa dalaguu dura obsa qabaachuu si feesisa. Namichi obsaan tokkoffaa jala taa'eetuma waajjira kana gaafa manatti hidhanii mana ciise manatti hidhuu bira kuteeti bar micoo jimmaa takka fidee fi Abiyyi sigale michiyyoo santu kuduraa bitee ol geessa yoo waajjiraan micuma santu waanan naanneessa micoon informeeshina fuutee baati michoo tanaas kanuman dubbifne caluma jee goda keessa taa'ee boodarra wanta godhee jechuun sigale. Walii quudduun gaariidha. Walii quudduun gaariidha. Laal walii quudduu tanan beenu sigale dandeettii namni kee qabu sigale quuddiif. So namni shawwadisanii jechuudha.
So akkami shawwade waraana kananiin galchee shawwade waraanni galee sinjiruu jechu kunoo kanarra maarre ta'e miitirkishoo ta'e miilliyyoo ta'e jaanii haasawan kanaa jechu sii galee waboo dheengadda diigame dhabame wanna ta'e hay ganaa wanni waboo jedhamu jirtu jechuu turan kunoo arra karaa araaraatiin koottaa maarree isin simanna miitirkishoo jedhanii iyyaa jiranii jechu so tana eegaan hangana jee booda ummanni biyya sanii sigale ummanni amma fakkeenyaaf nuti diyaaspooraan nu bal'attee jirti jiruu nu rakkatteetii miti aangoo barbaadaa fi isii miti jireenya fooyyaa isinii barbaadaa fi kan asirraa iyyinu yeroo teenya gubne qeeroon dheengadda qabsaawee opiidiyoo wayyaanee jalaa bilisoomse akkamitti opiidiyoon gabrooma deebi'ee jenneeti. Qeeroon dheengadda gartee wayyaanee opiidiyoo ergattu. Ergaa jalaa opiidiyoo baase akkamitti opiidiyoon dheengaddaas ergachaa turte arraas ergatti. Qeeroon abbaa aangoo ta'uu qaba. Abbaa injifannoo ta'uu qaba. Jenneeti. Amma namoonni gariin namni siiduun jiru jaawar miitirkishoo adeeroo jaawar yoo siyaasaa addunyaa tana taa'ee xiinxale. Sigale xiinxalumasaa kana yoo gurgurate nama jireenya akkana jiraatu. Yuunivarsiitii addunyaa tana deemee yoo siyaasaa barsiise. Sigale nama jireenya isaa boonee jiraatu. Waa takka namni kun rakkoo takkaatti dhufa jettanii yaadina. Maarree barbaadda maallaqa barbaadda miitirkishoo adeero laal yoo teetii beelawaa taate namni hundi beelawaa akka keetiin se'ee. Yoo ati beelawaa taate yoo ati hin quufin namni hundi akkuma kee beelawaan se'ee. Namni gartee rakkoo sabaa tanaatu rakkoo dubbisa. Cinqii sabni isaa keessa jiru kanaa cinqii rakkoo saba kanaatiif jee hadoodee dubbata namni kun. Mee anamma gaafaan opiidiyoo deeggaru san maaltu naa kafalamuu ture asumaa hin dalagachuu ture gaafasiisa. Arra gaafaan isii mormuus maaltu narraa naa kafalamuu jira asumaan kunoo dalaguma saniin dalagachuu jira. Gaafa boruu dhufuus sigale gaafa kaboruu dhufuus ana asumaa hin dalagaati ija dalagaddaa jechuudha alhamdulillah. Alhamdulillah. Geeruu qabsoon abbootiin teenya gatii kafalaniif hayyoonni keenya itti fannifama. Nadhii gammadaa afaan itti dhabaman. Jiraa namni jiraan dhabama. Araarsoo wadaayifaan. Mul'isa abbaa gadaa afaan itti biyyee ta'an. Gaafiin takka ta deebiteen jiru. Daangaan Oromiyaa tokko kabajameen jiru. Arra namni afaan Oromoo beekuu aangorra jira. Abiyyi ammaasis maal jaan abiyyi nam tokko gaafa aangorraa kute gartee eenyuututti aanaa siin jaan sigale. Already sirna PP keessatti aangoo ka qabu abiyyi qofa waan afoo shaadhatuun walaa pirezidaantii jettamu walaa ministeerota maarroo jaankii julli jaankaan horiitutun takka aangoon qabdu nyaattee dhuydee raftee akka horii deemuu qofa. Dhaabni kun dhaaba kiyya sirrittiin keessa beeka. Nam tokko aangoon qabu pirezidaantiin tokko waan inni jee ala ganama silkii isa dawwalawwa pirezidaantiin naannoo guutuun maal godhuu qabnaarra jedha. Takka aangoon qabdu si gala. Afooshaa inni jaarratee jechuudha. Wanni waan sirna qabaatii miti. Okay afooshaa fi jaarratte tana keessa namichi kun lubbu qabaa yoo arra waa ta'e itti aanaan isaa amaara. Amaarree ati iyyitu qabate moo hin qabanne bakka ta'e. Yoo sirni jaarame immoo hayyoonni Ameerikaa maaliif sirna jaaran? Toomas Jaafarsan faan, Abrahaam Linkan faan, Joorji Waashingatan faan akka ifii du'an beekan akka dullooman beekan. Sirna maaliif jaaran? Sirna ijoolleen isaaniitti aangomtu. Sirna biitii isaan maraataa akka Tiraampii kana fa'aa dhufaa ka biyya laaqu. Kaanuma faarsaa jiru. Kanaa dhufee biyya qabachuu ta'a beekan.
Amaara si jeesuun gumaa keessii baasuu miti. Akkuma Minilik arra nafxanyaa gartee nuti diina godhannee sababa Minilikiif falmu jirra malee nafxanyummaa siitiif jibbutti hin jirru. Waan Minilik nafxanyaa wajjin irra dalageessaniif falmu jira. Arraas namichi kun ijaa Oromoo keessa naqu jira. Maqaa keetii yoo daldalee ati bira dhaabbattee nama kan miidhu taate, nama kan ajjeesu taate. Akkuma arra nafxanyaa ati jibbitu boru Oromoon jibbamti jechuu fi asirraa iyyinaa. Abadan kun Oromoo bakka hin bu'u. Qabsoo Oromollee bakka hin bu'u. Oromollee hin erganne. Ergachuufillee teessu. Siyaasaan isaa beeymagan kookolo. Nutu warri nuuf fakkaattee jala yaa'aa turre. Jalaa garagallee wanni isin jechaa jirru. Tanaafi jechuudha. Waa takka. Amma namaatu aangoo barbaada. Bitirkishoodha. Hinaafa. Maalitti hinaafa? Miskiina boochisutti hinaafta. Mana miskiinaa diigutti hinaafta. Ooyiruu miskiinaa gurgurachuutti hinaafta. Mee kana godhu jira kanaaf itti hinaafa. Mee jaawaramma kanaaf isatti hinaafame. Ammaaliifin mana miskiinaan diiginii. Ammaaliifin ooyiruu miskiinaan gurguratinii. Ammaaliifin miskiinan boochisinii. Ammaaliifin miskiina waliin gudeechisinii jechuuf itti hinaafa. Osoo mootummaa dhugaa, mootummaa sirna qabu. Mootummaa gartee nageenya buusee si galee hanga danda'utti misooma dhugoomsee saba Oromoo kanallee mataa ol qabachiisee gaafii Oromoo gartee amata 60 lafarra gangalachaa turte tana hundallee deebisuu baatu takkaa fi lama jalaa deebisee silaa namni kunna ta'e silaa khaseenaa Oromoo keessatti dubbatamu silaa khasa onnee sabaa keessatti alaabaa gad dhaabbate kunna ta'e jettee hinaaf taaf. Mee kana maalisaa irraa hinaaftame? Mee shayxaanticha kana maalisaati irraa hina? Itti hinaafani. Abbichutti hinaafani. Maarritti hinaafani jamuumeen kiyya dhufe. Mee maalisaati irraa itti hinaafta? Awwahuma isarraatti itti hinaafaniin dhabee jiru. Huggitti hinaafani. Maarritti anifiin qaanfadha wallahi. Mee maalisaatti hinaafa? Maalisatti hinaaf? Natiin. Saniifuu ummanni keenya namni keenya gartee waan isinitti addeemaa waan gartee boru isin dhufuu ta'a. Gartee kanarraa dubbateeti namni gartee cinqamee si galee hawaasni kun wanni qabsaa'eef nagayatti bahuudhaafi nagaya harkachuudhaafi malee nagaya dhabuudhaafi miti. Oromoo wanni gartee ilma bareedaa intala bareedduu gatii kafalteef akka daangaan isii sarbamuufi miti. Akka daangaan isii kabajamuufi. So namni wanni gartee laalatee asirraa isin iyyuuf jaawarirraa eegalee hanga anaan baatu taayyee hidhamee gartee taayyeen har'a osoo faarsee bulaa ta'e ilmaan isaa xayyaaraan Ameerika dhufanii barataniif taayyeen amma eenyu ol paartii san eenyu ka gadhaabe ni beeytan eega inni keessaa ba'e eega nuti keessaa yaane paartii PP namni paartii jee abbaa kanaa juun jira sigale hay silaa osoo faarsee bulaa taane arrabar akkanatti ashkaraa akkarra sigale akkuma duraan godhuu turre soo saba keenyatti hin kijibnu dhugaa saba keenyaa hin gurgurru sigale dhugaan saba Oromoo hin bitamtu hin gurguramtu sigale jenneeti abadan jennee jalaa dinnee jechuu heetaana jala kaayyoo isaa garree waan takka yoo arkitee jalaa didde gartee sitti tolaa jechu osoon hin arkin garuu don't judge book by the cover jaan sigale kitaaba qolasaa kanaan gartee itti murteessinii jan qolumasaa kana aluma kana laalteetu sigale ay kitaabni kun akkanaa bar kitaabni kun faayidaan qabu jettee murteessinii jan keessa isaa dubbisi dhaamsa isaa laali eegas booda dhaamsa kitaaba kanarra yaada kennadhu jechuu jira nuti keessa isaa laalleeti keessi isaa bakka bu'aa akka saba kanaan qabne garree abadan shuumoon isaa okkotee fixatte Oromoo bira jennee jechuu barbaada.
Aango namichi mataa baaldii kanaadaa kana taa'u hattuu lammuu faan harkate. Taayyeen dhabaasila. Jaawar Mahammad dhabaasila meenaa. Waan ganna qaanfaan harkate Jaawar Mahammad faan dhabaame. Osoo waan akkanaa barbaadanii jarri kun ni dhaba. Sheekkaa butaa dhaba. Sigale? Abadan qabsoon Oromoo dhugaan Oromoo shiraashiroon hin gurguramtu. Oromoon gartee kan qabsooyteef namaaf hoteela ijaaru, namaaf beeta mangistii ijaaru. Sigale? Aangoo nama tokko qofa tiisu dargaggoonni Oromoo wanni dhiiga gannaqee arrallee qawwee baadhatee muka keessa yaa'uuf aangoo nama tokko eeguu fi miti. Kabajaa saba Oromoo kabajaa biyyattii eeguu fi je'eeti namni gartee dhugaa jirtu gabbee isinitti himu jira malee. Watakka abiyyichi taa'us nuti boonnee jiraatu. Dhugaan siima. Jaawaris boonnee jiraatu. Garuu boonni waliin tolaa. Osoon ati boontuu sabni kee yoo boohe boonni kee bu'aan qabuu jenneeti. Sigalee sagalee isinii ta'uu jira. Sagalee tana gaafa nuti fuunee lallabnee miidiyaa addunyaatiin keenya qaallicha dhayxaniituma wal ga'uma takkatti harkatumtaniif. Walaa dooktara jettamu, walaa barsiisa jettamu. Nama ifii fedhan filanii erganii siin jedhan. Hoggisa ati maan mormine. Abadan hin ta'uu, namni kun nuun ta'uu jettee maaliif hin mormine? Inni yeroo hundaa'u hoggii mormiin takka kaate maaliin uggura walgahii eegalaa jechuudha. Walgahii dargaggoota, walgahii qeensota, walgahii sheekota, walgahii barsiisota, walgahii doktoroota. Okkee tabara kana duraa maal? Ta gaafa taayyeen waa'ee isaa saaxilee utubaan isaa cabee walgahumatti hin fufne gaafasiis yaadattu. Okkee gaafas deebiin isinii kennamte maali? Arra baranaas hoggii namni gatii kafalee dhugaa jirtu gati isinii baasee sabaa sablammii wajji hidhee qabsoon oowwite walgahuma yoo harka gootan sanuu galma guutu. Ichi teeysan. Walgahiin deebiin hin jirre maali? Amata dabrees walgahi, baranaas walgahi, amata dhufuus walgahi. Mee gaafiin teeysan gaafii daabbooti moo? Gaafii mindaati moo? Gaafii abiyyi wajji footoo ka'uuti. So namni sagalee isinii ta'u kun gatii kafalee sagalee isinii taasise gale. Dhaabbattanii akka iflaaltanii fi waan kana kan dubbachaa jiru. Dhaabbadhaa iflaala. Qabsoon gartee bakkatti jalqabdee qabdi bakka irra geessu bakkatti deemtu galma qabaachuu qabdi. Qabsoon galma hin qabne qabsoo durriyyee qofa. So gaafiin deebiin qabnes gaafii durriyyee qofa. So gaafiin teeysan gaafii durriyyee kan ta'an. Sinodosii dhufe walgahiidhaan biizii godhe. Barsiisota dhufe walgahiin biizii godhe. Hojjetaa mootummaa gaafii gaafe walgahiin biizii godhe. Bakka isaa wajji footoo ka'uudha kaayyoon keessa. Sheeyxaanaa wajji footoo kaanan baraka. Hoggee ati gaafatte maali wanni kana jette bar warra ifii fedhan filanii malee nuti keeysan jirru maarre ati keeysan jirre sun maan morman. So dhaabbadhaati ifilaalaadha gartee namni rakkootii san isinii dubbachaa jira malee wanni namni asirraa wanna jechaa jiruuf mindaan nuu kafalamu hin jiru. Wanni nurraa irra taatis yoo gaafiin teeysan deebites isinumaatu jireenya keessarraa hajjiraata maallaqiin nuu kafaltanii hin jiru. Yoo nageenyi isinii bu'ees uummanni keenyaas yoo warra isinii dubbatu dhageeffattanii kaatanii mirga keessan falmattan isinumaan nagaa harkata malee waa takka nuti nagaumaan as jiraatu. So saniifu taa'aatii itti yaada namni gartee waan isin itti lafaatanii hayyoonni asiin gahee gaafii hayyoonni dhiheessee walgahumaan namichi akka isin harkaan finne gamanumaan isin dhaamaa. Baay'ee isin jaalata Sheek Abbutaatii sagantaatti aantuun inshaallah hanga walitti dachaanutti kanuma naa jabeeffadhaa qabsoo teessan itti fufaa tokkummaa keessan jabeeffadhaa
andeen gaddallee amma arrallee irra deebiitiin isinii hima Amaaraa fi Oromoo waliin naquuf qophaa'u jira amma Wallagga keessatti Amaara nama 19 ajjeesanii Oromoo ajjeesi jechaa jiran sigaletti an amma duraan isinii himi gaafa Jaawarfaan walgahii godhatan sanirraa eegalee Amaaraa fi Oromoo akkamii waliin nayin sabaa sablammii fi Oromoo akkamii waliin nayin ayyaniitti jiranii jechuudha mootummaa Oromoo jaamtun jirtu mootummaa sabaa jaamtun jirtu mootummaa biyyaati maal Oromoo dalageen madaalamuu qabu ilma Oromooti miti intala Oromoo illee haa ta'u dhimma keenyaa miti Oromoof maal dalage gaafiin Oromoon gaafatte tamtu deebiif qophirra jira Oromoon nagaa harkatte moo ni beeloyte moo ni quufte nagaa harkatte moo ni dhabde kanaan madaalamuu qabaan isiniin jaa nagaan naa jiraadha biyya alaatan ammoo if eeggadha miidiyaan hundi bitamee jira namni isin beeka jettan qabsaawa jettan hundi bitamee jira firraa eegaan isiniin jaa nageetti